Ashama harka fuunee daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo kun qophiin Tulluu maal jettiiti? Qophiin Tulluu maal jettii torbanitti al tokko guyyaa wixataa isiniif dhiyaatti. Qopheessee qophii kana kan isin wajjin turu Leellisaa Sabaatii fi waa'ee Tiyyaa Daraartuu Shaamiiti. Tola egaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya akkuma waa'illi kiyya Leellisaa Sabaa duratti isiniif kaase sanitti qophii Tulluun maal jettii yeroo hunda wiixatatti guyyaa tokko kan isin biraan geenyudha. Qophii Tulluun maal jettii keenyaan dhimmoota ijoo gurguddaa torbaanii sadi qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Hamma dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turaan afeerraa keenya. Egaa Daraartuu qophiin Tulluu maal jettiitiin irraa waa sadii qabannee dhiyaachuudhaaf daawwattoota keenya gurra buufneeti jirra. Kanaafuu gaamee waa sadeen sun osoo mataa tuuttee Tulluu maal jettii irraa nu bante. Tole Leellisaa Sabaa qophii Tulluu maal jettii keenyaatiin irra dhimma ijoo sadi qabannee dhiyaanneeti jirra. Dhimmi ijoo sadeen nuti qabannee daawwattoota keenyaaf dhiyaanne tokkoffaarratti dhimma ABO'n balleessuu jee muummee ministeeraa daangaa biyyattii Moyyaalee deemee dhimma sanarratti uummanni Oromoo muufii fi komii deemu jiru. Akkasumas wal dhabdee PP naannoo Oromiyaatii fi naannoo Amaaraa jidduu jiru wal dhabdee fakkeessanii uummata ammas yeroo filannootiif gowwoomsuu wajjin wal qabate. Akkasumas yeroo ammaatti muummee ministeeraa Suudaanii biyya Itoophiyaa Finfinnee akka galee jiruun muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa kaleessaa Maqalee akka jiru dubbachaatii jira. Miidiyaan biyyattii kan gabaasaa jiru kana wal duraa duubaan kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a Leellisaa. Ayyee egaa Daraartuu galatoomii akkuma wal duraa duubaan maqaa dhooyte tan Keeniyaatti Moyyaaletti muummicha ministeeraa Uhuru Keeniyaattaatii fi wajjin mari'atan san irraa yoo eegalloo tan ABO dhabamsiifnu malee ta'ettu san. Tole ijoon keenya inni tokkoffaan dhimma sanirratti akkuma beekamutti muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad daawwannaaf jecha daangaa biyyattii Moyyaalee deemuudhaan muummee biyyattii kan Moyyaalee waliin haasawa godhanii haasawa isaa sanirratti Alshabaabii fi ABO'n baddu malee biyyattii nagee ta'uu hin dandeessu. Akkasumas daangaan nagee argachuudhaaf dhaaba ABO'tii fi akkasuma Alshabaab balleessuu qabna. Atis naa waliin taate akka irratti xiyyeeffatu jechuudha. Jee wanti inni achitti dubbatee guutuu Oromiyaa keessatti akkasumas uummanni Oromoo hedduu muufatee komiileen adda addaa keessattuu hayyoottan hedduu biraa karaa sooshaal miidiyaa kanatti ni mul'ata. Mee dhimma kanarraa Leellisaa Sabaa atis akka mee waa'ee Leellisaa Sabaa dhimma kana mee daawwattoota keenyaaf akkam jetta? Ayyee egaa Daraartuu galatoomii dhugaa dubbachuudhaaf addi bilisummaa Oromoodhaa hin badu. Addi bilisummaa Oromoo dhugaa irratti uume. Ka'umsa adda bilisummaa Oromoo nama hin beeknetu adda bilisummaa Oromoo haa baddu ja'a. Uummanni gartee gabrooftaan impaayera kana bulchaa turan hundinuu yeroo baay'ee adda bilisummaa Oromoo mallasaan dargiidhaan adda bilisummaa Oromoo badduu malee jee malla seenaawwiidhaa bara 2005 keessa adda bilisummaa Oromoo guutumattuu baddee dhabamte adda bilisummaa Oromoo jee addunyaaf ibsaa ture. Tibbuma sun keessa adda bilisummaa Oromoo qabsoo gaggeessaa turte. Adda bilisummaa Oromoo yoomuu taanaan hin baddu. Dhiiga ilmaan Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo fi warroota biyya jaalatan jaalattoota biyyaatiitu adda bilisummaa Oromoo dhaabe. Adda bilisummaa Oromoo jechuun Oromoo jechuudha. Oromoo jechuun adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo balleessinu malee nagaan arganne jechuun adda bilisummaa Oromoo balleessinu jechuun Oromoo gabaabumatti Oromoo balleessuu jechuudha. Kanaaf uummanni keenya jidduu torbaan kana marsaa hawaasaa irratti lolaa jiran jechuudha. Kanaaf ABO balleessuun Oromoo balleessuu yaaduudha. Maaliif ABO balleessuudhaaf yaadan jennee yoo kan gartee tuxxuu nu taate adda bilisummaa Oromoodhaa gaafa Afrikaatiif qoricha dawaadha jechuudha. Nageenya. Adda bilisummaa Oromoo nageenya. Kanaaf saamtonni adda bilisummaa Oromoo balleessinu malee akka barbaanne biyya tana goollee saamnee jiraachuu hin dandeenyu waan jedhan yaadanii adda bilisummaa Oromoo baduun abjuu isaanii taatee yeroo hundaa'uu dubbachaa oolan. Fakkeenya fudhattee muummichi ministeeraa ollootatti ijaaree adda bilisummaa Oromootiin dhabamsijee adda bilisummaa Oromoo jiraate. Adda bilisummaa Oromoo hanga Oromoon jirtutti ni jiraata. Adda bilisummaa Oromoo hin badu. Jaalattootaa fi falmattoota haqaa biyya isaanii jaalataniin ijaaramtee saniin itti fufte jechuudha adda bilisummaa Oromoo. Kanaaf adda bilisummaa Oromootti balleessine jechuurra adda bilisummaa Oromoo wajjin gatteenyee mareen osoo jedhanii irra gaariidha ture. Adda bilisummaa Oromoodhaa qabsoon isaan gaggeessan qabsoo haqaati. Qabsoo gartee mirga abbaa biyyummaati malee qabsoo gartee impaayera san gooluu fi impaayera san bitanii bulchuudhaati miti. Addi bilisummaa Oromoo qoricha gaanfa Afrikaadhaati. Addi bilisummaa Oromoo silaa beekanii naga biyya Afrikaatiniif addi bilisummaa Oromoodhaaf barbaachiftuudha. Kanaaf daraartuu addi bilisummaa Oromoo haqatti haqarra dhaabbatee waan ta'eef hin baddu yoomiyyuu ni jiraatti. Tole Leelisaa, akkuma atuu jettetti egaa daawwattoota keenya, akkuma waayilli kiyya Leelisaa Sabaa isiniif kaasetti, dhimma muummee ministeera Abiyyi Ahmad biyya daangaa Moyyaalee dhaqee mootummaa biyyattii sanii wajjin haasawa irra godhe irratti, akkasumas dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo dhimma san akka isa mufachiisee beeksisa baasee ture. Beeksisa isaa keessattis yeroo ammaan tanaatti mootummaa waan akkasii biyyoota ollaa dhaqee dubbachuun akka hin taanee fi akkasumas wanti kun kana qofa osoo hin taane mootummaan dhugaan dhugatti duraan lafa jalaan hooggantoota ABO'tii fi waajjiraalee ABO guutuu Oromiyaa keessatti cufuudhaan hooggantoota hedduu hidhaa jiraachuullee ni beekama. Haa ta'u malee ifaan ifatti mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun ABO balleessuudhaaf muratee itti deemaa jiraachuu, akkasumas ifaan ifatti dhaaba kana biyya keessaa baasuu fi filannoo amma as deemu jiru kana mataa isaatti irra hirmaachuudha. Paartiilee siyaasaa Oromoo irratti, keessattuu Adda Bilisummaa Oromoo irratti xiyyeeffannaa godhaa jiraachuun kun ifaan ifatti ni mul'isa. Akkasuma mee Leelisaa Sabaa, ammallee gama keetittiin achi. Tole gaamee asoo hin goolamneen duratti Leelisaa Sabaa dhimma kanarratti. Galatoomi Daraartu, dhugaa keeti, wanti ka'aa jirus wamu dhugaati. Abiyyi muummichi ministeera Itoophiyaadha. Yeroo baay'ee Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf wanti inni hin godhin, wanni inni yaadin hin jirtu. Adda Bilisummaa Oromoodha. Adda Bilisummaa Oromoodha. Hooggantoota Adda Bilisummaa Oromoodha akkuma galaniin akka Abdii Raggaasaa, akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa hidhee hidhee hidhaatu ture. Adda Bilisummaa Oromoo irraa shakkii wanni qabu muummichi ministeeraadha. Biyya san keessatti dimokiraasii bal'isuu qaamni hin barbaanne tokko Adda Bilisummaa Oromoo balaaleffachuunsaa dirqama jechuudha. Kun maaliif nama yaadachiisa? Seenaa bara 1990 takkaatiin wal nama yaadachiisa. Maaliif jennaan, muummichi ministeeraa Mallas Zeenaawwiidha kan darban jechuudha. Gaafa gartee aangoo qabatan kakatee sirna kakuu raawwatanii dimokiraasiin biyya tana bulcha jedhanii, achi booda wanta raawwatu sun hojii irra oolchine, Adda Bilisummaa Oromoodhaaf finciltee diddee ontoo keessaa baate jechuudha. Caattara keessaa baate. Maaliif jennaan, gaafiin silaa uummataa waan hin deebineef Adda Bilisummaa Oromoo caattaraa keessaa baate, qabsootti deebite. Muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmedis bara 2018 keessa Adda Bilisummaa Oromoo galchuun ni yaadatama. Innis wanni galcheef Adda Bilisummaa Oromoo ollaa tahisee yaa'ii dukkaahoo mala nadhaluurra biyya galcheetiin biyyatti hidhee dhabamsiisaadha abjuunsaa. Garuu Adda Bilisummaa Oromooti gaafa biyyatti galee uummata gartee guddaa sanii simatameeti uummata Itoophiyaa guututti waaroo salphinaa uwwise. Sababa uummata dila saniin miliyoona miliyoona hedduun kan lakkaa'amuun simatamaniif jecha, edda Adda Bilisummaa Oromoodhaa dila uummataa kanaatu isa jaalata waan jedhu irraa kanii Adda Bilisummaa Oromoo waa aadaa gartee galaniif san diiganii Adda Bilisummaa Oromoo burkuteessutti, Adda Bilisummaa Oromoo gartee dadhabsiisutti, waajjirsii cufutti xiyyeeffatan. Kana booda gaa akkuma Adda Bilisummaa Oromootti illee uummanni Oromoo illee shakkaa dhufanii aktivistoota akka Jawaar Mohaammed hidhaniin boodatti, warroota Adda Bilisummaa Oromootu hunda hidhanii sanii booda gaa muummichi ministeeraa dheengata torbee darbe daangaa Keeniyaa irratti wanti inni dubbate wantuma duraan gararraa qaban dubbate jechuudha. Wanni inni dubbate Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu malee nageen argannu jedhe jechuudha. Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu hin danda'u, yooma Adda Bilisummaa Oromoo hin baddu. Kanaaf Daraartuu gaa Adda Bilisummaa Oromoo uummata Oromooti. Sabaa, akkuma atuu kaastetti, dhugaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, akkuma waayilli kiyya Lalisaa Sabaa je'etti, mootummaan waan lafa jalaan dalagaa ture qaama ummata qaama isaa biyya keessatti ajajee waraana hedduu Adda Bilisummaa Oromootii fi akkasuma namoota mirga isaanii falmatan hunda, paartiilee siyaasaa hunda, warroottan isaan morman hunda hidhuu fi dararuun itti fufee jirutti, maal keessa isaa akka jiruu fi fuuldurri isaa maalitti akka adeemu deemu guutumaan guututti haasofni inni daangaa biyyattii Moyyaalee daawwannaaf dhaqee muummee biyyattii wajjiin haasoo taasisan irratti dubbate guutuun guututti ifa kan ta'u jechuudhaan hayyoonni hedduullee gama miidiyaatiin dubbataniiti jiran. Kana kanumaan karraa baanu ta'a. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, dhimma ijoo lammaffaa nuti qabannee isiniif dhiyaanne keessaa kan tulluun maal jettii, dhimmi lammaffaa irratti qabannee dhiyaanne keessaa, Lalisaa Sabaa, yeroo ammaan tana mee PP naannoo Oromiyaatii fi naannoo Amaaraa akka waan waliin loltee jirtutti miidiyaa kana gubbatti kaan jechaan tuquu, kaanis kaan jechaan tuquudhaan ni mul'ata. Waan kana hayyoonni hedduunii fi gama miidiyaa kanaatiin uummanni waan kana akka sirritti if baruu fi akkasumas lamada deebi'ee akka hin gowwoomne, jarri kun yeroo ammaan tanaa filannoo waan gaggeeffamuuf deemuuf jechaadha. Akka Amaaraa wajjin hin taane jechuudha waan kana Amaaraa wajjin hin jiran jaanii akka uummanni gara keenyaa. Ayya Daraartuu galatoomii waan bareeduudha. Ifduu wasi deebise yeroo takka waan Adda Bilisummaa Oromoo irratti waa dubbachuu barbaada. Adda Bilisummaa Oromoodhaa gaanfa Afrikaatiif qoricha nageenyaati. Gaanfa Afrikaatiif jechuudha qoricha nageenyaati. Adda Bilisummaa Oromoo dhugaa irratti ijaaramtee yoomuu taanaan Adda Bilisummaa Oromoodhaa ilmaan isii kumootaan qabsootan itti wareeddee hanga guyyaa irra dhabamuu hin dandeenye. Mootummaan Itoophiyaadhaa yoo nagaa ka barbaadu taate utuu nagaaf deeme araaraaf otoo deeme Adda Bilisummaa Oromoo wajjin taa'ee mari'achuu danda'u. Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiifna. Adda Bilisummaa Oromoo baddu malee jechuun biyya san keessatti dimokiraasii dhabamsiisuu fi sirna gartee bittaa gabrummaa kan duraanii san sirna gartee afaan tokko aadaa tokko amantii tokko deebisuudhaaf waan karoorfate fakkaata. Kanaaf wanni kun gartee deebi'uudhaaf Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuun abjuu isaa ta'ee dubbataa jira jechuudha. Kanaaf Adda Bilisummaa Oromoodhaa yoomuu abdii uummata Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu waan danda'amtu miti. Kanaaf muummichi ministeeraa waan kana gara dubbatee numa ja'a malee waan gartee hojiirra oolchuu danda'u miti. Maaliif uummanni Oromoo hanga dhumaatti ni jiraata. Mootummaa tuuta malee akkuma gartee sirna darban keessatti dargiin numa qotee uummanni Oromoo numa jiraate. Mallas Zeenaawwiilee numa qotee uummanni Oromootis Adda Bilisummaa Oromootis numa jiraate. Kanaaf Adda Bilisummaa Oromoo waan baduu miti. Kanarra dhaabbatee muummichi ministeeraa uummata Oromoo miidhuudhaa fi uummata Oromoodhaa ficcisiisuu barbaada jechuudha. Kun kanumaan niin keessaa ba'a. Tole Lalisaa ammallee dhimmaan duraan dubbadhe deebiitiin irra deebiitiin daawwattoota keenya yaadachiisa dhimmi ijoon tulluun maal jettii keenyaatiin inni lammaffaa nuti qabannee dhiyaanne yeroo ammaan tana wal dhabdee fakkaatee PP naannoo Amaaraatii fi naannoo Oromiyaa jidduutti kan deemu jiru irratti jechuudha. Wal dhabdeen fakkaatee kan deemaa jiru kun yeroo ammaan tana akkaataa lamatti gargar fuudhamee deemutti jira. Gama tokko namoonni tokko tokko ammoo yeroo ammaan tanaatti dhuguma wal dhabdeen PP naannoo Amaaraatii fi naannoo Oromiyaa jidduu jira uummanni kun walitti firooma hin qaba waan jedhantu jira. Inni lammaffaarratti ammoo yeroo ammaan tanaa muummee ministeera filannoo gaggeessuudhaaf akka qophiirra jiru miidiyaa gubbaatti dubbataati jira. Dhimma kana wajjin wal qabatee uummata Oromoo biratti waan jibbamanii jiran akka waan beekanii jiraniif jechaadha. Uummanni akka mootummaa naannoo Oromiyaatii fi Amaaraa wajjin hariiroo hin qaban jee uummanni Oromoo akka isaan jala deemanii filannoo kana gaggeessaniif ja'ameeti haasawamutti jira. Dhimma kana wajjin wal qabsiisnee yoo kan dubbannu ta'e akkasuma hayyoonni hedduun dhimma kanarratti uummanni Oromoo lamada deebi'ee akka hin dogongorree fi akkasumas deebi'ee uummata OPDO amma bilxiginnaa ifiin jettu kanaan akka hin dogongorree fi akka hin gowwoomne sirriitti irraa if eeggachuu qaba waan jedhu. Egaa Daraartuu asirratti dhugaa keeti uummanni Oromoodhaa gartee yeroo hedduu hin gowwoomu. Fakkeenyaaf bara 2018 keessatti uummanni Oromoo yeroo takka gowwoomee ture. Mootummaan kun yeroo hundaa'u utuu gartee bulchiinsa naannoo Amaaraatiin waltahii qabaatanii bulchiinsa naannoo Amaaraatiin waltahii qabaatanii wal dhabdee qabaatanii wantoota gartee Amaarri raawwatu wantoota Amaarri jaalatu Oromiyaa keessatti raawwatan ture. Siidaatu gartee gabroonfataa naftanyotaa gartee naannoo Oromiyaa keessatti dhaabbata. Deebi ammaas waajjirri isaanii gidduu kana Finfinneetti akka eebbifame waajjirri isaanii akka Finfinneetti eebbifame dubbatamaa jira. Kanaaf gartee magaalaa Finfinnee dabalatee Finfinneen tan eenyuti tan Amaaraati jechaatti mormaa jiranii ifaan ifatti amma lola Oromiyaa keessatti jarri baneetti jira jechuudha. Lola gartee jarri gara Wallootiinis gara Shawaa Bahaatiinis lola eegalanii Shawaa Kibbaaraanis lola eegalamee jira. Horroo Guduruu karaa Wallaggaanaanis lola seenanii jiran jarriin yeroo hundaa'u jira yaa'u kana takkaa guyyaa tokko dubbatanii gaafii deebisaa hin kennineef jechuudha. Fakkeenyaaf uummanni Amaaraa kan Baagdaar jiru mootummaa naannoo Oromiyaa keessa dhaabbateeti uummata isaanii kan naannoo Oromiyaa keessa jiruuf lolaa turan keessattuu Wallaggatti waan ta'e taatee gartee ji'a lama duratti taasisanii jecha mootummaan naannoo Amaaraa lolaati ture. Dheengaduma ammaas nagee keenya kan uummata Oromiyaa keessa jiru eeysisuudhaaf mootummaan eeyyama nu haa kennu seenneeti eeysifna uummata keenya jedhanii dhaadachaa turanii itti aansuudhaan gartee PPP naannoo Oromiyaadhaa waa takka hin goone nutti hin dirmanne lola Tigiraa lolli kanallee nuutu injifatee sangoota isaaniitiitu gartee irra nuuf wayyaadha sangootaan nu gargaare jechaa turanii uummata Oromoo guddaa kan xiqqoosaa turan jechuudha. Akkasuma uummanni Amaaraa tokkichi uummata Oromoo dhibba takka caalaa janiiti if dhaadaa ture jechuudha. Sirni of tuulaan kun sirni naftanyaa of tuulaan kun har'a uummata Oromoodhaa gartee tuffatanii jiran guutummattuu jechuudha. PPP naannoo Oromiyaadhaa wanni jedhamu hin jirtu. Isiin gartee naasuu keessa gartee uummata Oromoo biraa deeggarsa bitachuudhaaf sababa filannoo kanaatiif jecha waan kana godhaa jirti malee wanni waliigalteen isaanii soba jechuudha. Wallolli isaanii soba jarri yommuu taanaan waliif galoodha. Isaan hoogganama isaaniin hoogganama. Gabrichi gartee gaafa duraatiif LFF gabroome arrallee nafxanyaaf gabroomaa jira malee isaan dura dhaabbatee waan gartee mormu natti hin fakkaatu akka kiyyatti daraartu. Dhugaadha. Akkasuma akkuma atuu jette dhugaa gama miidiyaa irrattiin hayyoonni hedduu yaada isaanii akka ibsachaa jiranitti uummanni yeroo ammaan tana diraamaan wal dhabdee fakkaatee deemu jiru kun guutumaan guututtu uummata keenya gawwoomsanii gara filannoo akka deebi'aniif uummanni keenya mootummaa naannoo Amaaraatii wajjin hidhata hin qaban jedhanii gara isaanii deebi'anii sanbooda irra gisee filannoo raawwate dhimma hidhamtoota siyaasaas dagachiisanii filannoo eega xumuran boodatti ammallee deebi'anii olaantummaa sirna nafxanyaa lafa qabsiisuu waan ta'eef uummanni keenya jabaatee akka irraa if eegu ammallee irra deddeebi'anii dhaamsa guyyaarraan guyyaatti uummataaf dabarsaatii jiran jechuudha. Kanumaa wajjin wal qabatee yeroo ammaan tanaatti dhimmi kun dhimma ijoo ta'e hidhamtoonni siyaasaa mana hidhaa keessa jiran waan dagatamaa jiru fakkaata. Keessattuu yeroo ammaan tanaatti mootummaan biyya bulchaa jiru yeroo hidhamtoonni siyaasaa hundi paartiilee ABO'tii fi akkasumas paartii KFO irraa hundi jajjaboonni hidhaa jiran kanatti inni filannoodhaaf qophaa'uu waan fudhatama hin qabnee fi akkasumas waan filannoo haqa qabeessa hin qabneedha waan gaggeeffamuu qabu miti uummanni Oromoo akka dura dhaabbatan jaanitii dubbachaa jiran. Egaa daraartu akkuma ati ibsaa jirtutti ibsa KFO'n illee ibsa baaftee turte KFO boodaan Adda Bilisummaa Oromoo illee ibsa baasee turte waajjirri Adda Bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti diigamee jira waajjirri KFO diigamee jira uummanni gartee hooggantoonni Adda Bilisummaa Oromoo akka jiran Abdii Raggaasaa dabalatee Koloneel Gammachuu Jaanaatiin hundi isaanii hidhaa jiran akkasuma gartee warri KFOtis Dajanee Xaafaa Jawaar Mohammad dabalatee Baqalee Garbaa wajjin akkasuma guutuu jechuu danda'aman hidhaa jiran jechuudha. Yeroo kanatti dirree gartee kophaa isaanii itti dorgomuu barbaadaniif jecha namoota keenya gariis kan danda'an gartee maallaqaan bitatanii of maddii dhaabuudhaan gartee kophaa isaanii dirree duwwaa keessa dorgomuu barbaadan warreen gartee Adda Bilisummaa Oromoo keessaas ta'e dhaaba kanarraa gartee dhaaba kana gartee gananii gartee keessaa banii muummicha ministeeraatiif daboo ta'uuf takkaa'u filannoon kun akka muummicha ministeeraatiif milkaa'u taasisuudhaaf akka gartee waan uummata Oromootiin jaalatamanii paartii nuti paartii akkanaati jedhanii dhaabbatanii yeroo dubbatan agarra. Kanaaf uummanni Oromoodhaa gartee yeroo kanatti yeroo gartee Jawaar Mohammadii fi hooggantoonni Adda Bilisummaa Oromoo hidhaa jiran kanatti filannoo gaggeessinaa muummichi ministeeraa jiru kana gartee abjuu ta'uu abjuu ta'a malee wanni kun akka hin dandamne uummanni Oromoodhaa akka hundaanuu dura dhaabbataniiti dubbachaa jiranii wanti kun waan danda'amu miti filannoodhaaf qophii qabaannaan waajjira Adda Bilisummaa Oromoo banee kan KFO banee uummata Oromoodhaa takkaa'oo paartii siyaasaa Oromoodhaa tan jabduu uummata Oromootiif bakka buute hunda gadhiisee yoo gartee. Tole, okay, tole Lalisaa Sabaa dhimma kanarratti nutis daawwattoota keenyaa fi akkasumas uummata Oromoo karaa miidiyaa OIBtiin nu daawwataniif dhaamsa hayyoottan Oromoo namoonni jajjaboon uummata isaaniitiif dhaaman kana karaa xumuraa gooneetti dhimma kanarraa baana dhaamsi isaa yeroo ammaan tanaa dhaammachaa jiran diraamaan OPDO fi Bilxiginnaa waliin tahanii akka waan wal dhabdee fakkeessaniitti gara uummataa deebi'uudhaaf sirna filannoo kanarratti akka hidhamtoota siyaasaa uummata isaaniitiif lubbuu isaanii wareeganii mana hidhaa keessatti shira siyaasaa qofaan hidhamanii jiran akka dagataniif wanti kun godhamaa akka jiru hubatanii waan kanarra akka dura dhaabbatanii filannoon kunis akka gadi hin geeffamne akka mirga isaanii jabaatanii falmatan jechuudhaan dhaammachaa jiranii nutis dhimma kana mee Lalisaa Sabaa asumatti irraa baana dhaamsa kana uummata biraan geenyatti akkasuma dhimmi sadaffaa nuti taateewwan torbaanii keessaa Tulluun maal jettii keessaa inni sadaffaa nuti qabannee dhiyaanne akkuma beekamutti guyyaa kaleessaa muummee ministeeraa Suudaan magaalaa Finfinnee galeetii jira. Muummee ministeeraa Suudaanii magaalaa Finfinnee kan galeef akka muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad fuula Tiwiitarii isaa gubbatti barreessanii irratti dhimma hojiidhaa fi akkasumas waan tokko tokko irratti kan mari'annuuf jira. Garuu ammoo akka muummee ministeeraa Suudaan fuula Tiwiitarii isaa gubbatti maxxansanitti dhimma nageenyaa fi siyaasaa biyyattii keessa deemurra jiru irratti kan mari'annu jechuudhaan dubbate bakkuma kanaa kan muummee yaada muummee ministeeraa Suudaanii kannee fi yaada muummee ministeeraa Itoophiyaa kanneen wal dhabeeti jira. Akkasuma ammaas guyyuma kaleessaa wiixata kaleessaa jechuudhaan Egaa Daraartuu, wanti nama dhibu beektaa, hunda caalaa muummichi ministeeraa kaleessuma muummichi ministeeraa Suudaan simatee Finfinneetti, kaleessuma ammas magaalatti uffata waraanaa reenjerii uffatee yeroo mana qullaa keessa waraanaa wajjin taa'ee haasa'u agarra. Egaa biyyi tokko gaggeessuun uffata waraanaa uffatanii meeshaa qabatanii biyya gaggeessuu hin danda'an. Biyyitti kan gaggeessaniin mariidhaafi mariidhaan biyya gaggeessan. Mariidhaan biyya gaggeessan malee biyya kanatti kaanii uffata waraanaa kaasisanii haala nama doorsisaatiin waraana keessatti dhaadachuun nagee buusuu hin jedhamu. Fakkeenyaaf, Maqalee irratti suuraa kanii yeroo gartee suuraa waliin poostii godhan agarra. Miidiyaa hawaasaa irrattis innilleen akka gartee haasawatti uummata Tigraay wajjin marinne jee waan ibsu godhe. Ibsa inni godhe kana keessatti uummata Tigraay galma san keessatti hin garre habira dhaabbatu waraana. Kanaaf biyyi takka waraanni biyyi takka waraana gaggeessuu hin danda'an, waraanaanis biyya bulchuu hin danda'an. Biyya kan bulchu uummata, uummata biyyaatitu biyya bulcha. Kanaaf mootummaan Itoophiyaadhaa gartee asirratti wanni inni mul'isu abbaa irrummaadhaa jabaa, diktaateera jabaa bakka san keessatti gaafa Afrikaa kana ta'uudhaaf waan adeemu fakkaata. Kanaaf muummichi ministeeraa uffata gartee waraana uffatee gartee ana malee namni hin jiru je'ee waan gartee of tuulaa jiru fakkaata. Kanaaf haala amma deemaa jiru kanaan gartee gaa akkuma mootii torbaffaa ajjeesanii Minilik torbaffaa ta'uudhaaf adeeme jechuudha. Tole Lalisaa, akkuma atuu kaastetti muummee ministeeraa miidiyaa biyyattii irratti liivii kan dabraa ture akka daawwannetti namoonni hedduu waan kana quba qaban na fakkaata. Mee biyya naannoo Maqalee deemanii achirraa akka waan liivii dabarsanitti waraana hedduudhaan marfame, isaantu achirraa istiidiyoolee garaagaraa agarsiisan, iddoo garaagaraa agarsiisan agarreetti jirra. Waan kanarratti muummee ministeeraa erga Maqalee cabsee to'annoo kiyya jala oolchee jee torbaan 2tti siqeeti jira. Hanga ammaatti to'annoo jala oolchuu fi oolchuu dhabuu isaati wanti mirkanaa'e tokko wanti qabatamaan jiru hin jiru. Kan nama ajaa'ibu gaa Daraartu, suuraa pirezidaantii biyyattiitiitu galma isa keessatti argama. Suuraan kunis yoo macha dhaqe jedhanii gartee marsaa hawaasaa irratti deemaa jira. Muummichi ministeeraa waan kana gartee dhaqee achirraa galma san keessatti dhaadattuu dhaadannoo isaatti agarree jirra. Dirree gartee eerpoortiitti yeroo buusu agarreeti jirra. Suuraadha jechuudha. Akkasuma gaa uummanni waraanni naannoo Tigraay guyyuma irraa kana naannoo Amaaraatu daangaa ce'anii kaambii sadii akka weeraranii gartee uummata achirraa baqachiisanii, tarii loltoota gartee milishaa naannoo Amaaraa akka achirraa yaasan dhageenyeeti jirra. Kanaaf jechuu gaa biyyi tun tasgabbooytee akka afaan hin kan osoo hin taane wanti tasgabbii biyya san keessa jiru hin dhiyaatu. Biyyi tun huliidha gara hammaatti deemu jirti. Gara mareetitti silaa otoo deemanii gaarii turte. Garuu biyya akka inni jirtuu fi akkaataa inni itti jiru, reenjerii kaayatee wanni itti godhaa jiru biyya kana caalumattuu gartee wal waraansa gartee sabaa fi sabaa jidduutti dhalchuudhaaf deema. Haalli amma biyyi itti jiru biyya tasgabbii osoo hin taane biyya gooluu fi gaanfa Afrikaa san Itoophiyaa bira kutee gaanfa Afrikaa guutuu shororkeessuudhaaf waan adeemu fakkaata gaa Daraartu. Tole, akkuma atu kaastetti muummee ministeeraa erga Maqaleen to'annaa keenya jala oolteeti jirti jee kaase, dhaabbanni gamtoomanii gargaarsa uummataatiif gargaarsa akka achitti naannoo Tigraay akka seenanii uummataaf godhan gaafatus, muummee ministeeraa hanga ammaatti hayyamuu fi dhabu fuula miidiyaalee addunyaa gubbaatti harkaatii turre. Kun wanti harkisiisu maaliif nama hundaafuu gaafiitti ta'a. Erga to'annoo isaa jala kan ooltu ta'e maaliif uummata uummata namoota gargaaraniif karaa banuun dhabame wanti jirus gaafii nama hedduuti. Akkasumas walumaa galatti yeroo guyyuma kaleessa muummee ministeeraa biyyattii muummee ministeeraa Suudaan Finfinneetti simati simatanii guyyuma kaleessa ammas Maqalee deemanii Maqaleerraa daawwannaa godhuun isaanii waan gaafii namatti ta'u. Kana kanumaan kan goolamnu taha. Lalisaa Sabaa, wanti dabaltu yoo qabaatte itti dabalii, yeroon teenyaas deemu jirti. Sagantaa teenya torbaanii Tulluun maal jettiitiin gara goolabaatti deemaa jirra. Wanti dabaltu yoo qabaatte itti dabali. Egaa Daraartuu, atuu fixxee jirta. Akkasuma egaa daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo, qophiin Tulluu maal jettii keenya asirratti xumuramti. Torban sagantaa wal fakkaataan hanga walitti deemnu nagaan nuuf tura.